Abban Taita dan Dewan Ethiopia berbilai negara sedaya tiolin dan Dewan gara-gara kilometer ribat orba sedem sedaya tiol tahu sedar kaspal titi nijar sesuatu afe kontrak terawali malat desa. Jiraatun gurun shawalit ana dan no nijar sedek cale gakibe berakuman maafur atau koye kilometure ada cetu saatin komaten. President in America Joe Biden murto mati godan tota yero bulchin sa Trump adda bahan welit debisu basen Akam jirtu kabajam tota dawato ta Kenya ba kajirtan undumat nagan sinifata uje charo du saati kanaf kaban egal lera olana ya desa di mota dursu jali kaban dursisi sudan isu wajin turti taisam. Gare abote kanunde fame humne shororke sa samri jadamu maikadrati yaka jimlati la milera trawate yaka bati wal fakatu kesati garen boko haram Nigeria trawate daranch ale gal mausa Abbatni waligal te polisi idila dunya Interpol beksi seram. Ibsa Interpol base ababu mammo katanuti belibellom siti. Kololi sakut afur mida rakyat sebiar rangkahin guyota murasa boda garin samri jedamu maikad rati lamilin ibbajah ol guyato kuti mida rangkahunisa kayyad tamuda. Mida garin samri maikad rati rawatikun Nigeriati garin Boko Haram juota walfakatun mida gesisin yaka lamilin hedun itti mida manta egal mau abbani waligalte polisi dil addunya Interpol beksisera. Akka dil addunya ti barafaran juta sadasa digdama digdamati mida cima lamilin rati rawatikudan ilalchisun Gan Interpol base akamulisuti garin samri lamilirati ajjechaju mulara watin gare shororke safi Boko Haram dabalate biyota garagarati ajjechaju mula lamilirati rawati calun yakka sarbanamu maada jedera jota sadan darban ji asada satti qofa yakka rawatamin afrikan sadarka jalqabarra kajirtu kan ero ragan Interpol lamilin nagaba yen lubun waregamu ibsera afrikati anun biyoni ba asia fi mediterania yakka kanaf kanin sat lamantaus ibsera gare wan shororke suman sochon lamilin laga irati ajjecha isarra watan yaddisata si ragitti ibsera jiyottan sadan darban kesatti biyonni yakki lubula milee heddu balle san kesa Ethiopia Nigeria Mozambique Republika Demokratika Kongo Somalia Burkina Faso fi Chad dabalate kan besi seragan Interpol biyota addunya kan bro kesammo Afghanistan Syria Indonesia fi Austria Kahira ajjecha garin shoror kesitota biyota kana kesatti lamilee irratti raawwatan akka lakkoofsa warra awuroppaanota jiya sadaasa digdama digdamatti qofa lamileen nagaa gara kuma tokkotti siiqan ajjeefamuudha ragaan Interpol kan mul'isu akka ragaan Interpol mul'isutti gareen hidhattoota miti mootummaa miidhaa geessan keessa lubbuu lamilee hedduu kan balleesse Afrikaa Asia, Afghanistan, Yemeni fi Soriyaatti kan raawwate akka ta'e kan ibse yoo ta'u Itoophiyaatti garin Samiri jedhamu maayikaadiraatti yakka raawwatee fi Naajiriyaatti garin Boko Haram yakki raawwatame yakka daran hammaataa ta'e raawwatame ta'uu ibseera. Naannoo Tigraay dabalatee iddoowwan deeggarsi namumaa barbaachisutti hojiiwwan hojjetamaa jiran cimee kan itti fufuusaa ministeerri nageenyaa beeksiseera. Ministeera nageenyaa Demu Faariyaat Kaamil deeggarsa namumaa fi Debsanit abulalchse ibsa media led aflataniru ministeritin nano tigrayt dulawlantu masera kabachisun waliqabsise lemilen miliena lamatuqashen deggerse guyaguya kan sambarbaachu tawufi deggerse cha aqqabsisu daftattafin tasfuma jiraachusani ibsa media led afkenani ibsaniru ablene mitimotuma deggerse charatti hirmacha jirusi jedame hangammat lemile miliena tokutuqa jaatanif deggerse midani kumtali kumni ibasadifi Kumni sadi kakabu sasi minister na Kenya Ademu Faariyaat Kaamil ibsaniru. Magala makaleti hojini barufi bersisu sabota garagarati na danjite ture guran ala guyatoko. Barakuma lama fi kura sadira egale akka egalu falreni tumura musa. Bulchinsi magaletti beeksiseera guyya erame kanarra egalet ableni barnoota olaano daimani hanga university jiran hoji barufi barsisu akkatti fufane kantiba magala meqale obbo atakelti haile sirlaa sebsaniru
Hoji barufi barsi suka nafit ambasu fisik amole koda furatota kodarra egamu bahachu akka kabanisi obota kaltin yada chusaniru. Hojim barufi barsi suwa danch teetrunsa nannun tigray misomadami barnu tatin boda takka afu gochu rayu or kalbi day manitif derga gota mid ea kature kanti bata kalti khayli sallase ebsusani gabrak zabir haylutu gabasem. Guya Kalesara, Egaludane, Minister Mumed Doctor Abiy Ahmedife, Party Baradna, De Garud Afi, Magalotana Noromia Garagara Kesetti, Heriri De Gersa, Gagefumatrunsa, Kanyada Tamudam, Kanuma Ilchikesega Shudane, President Motumana No Romia Boshmanis Abdisa, Umata Boud Ani, De Gersa Minister Mumefi, Party Baradnati, Ibsani Fisi, Galatasani, Ibsani Rum, De Gersa Minister Mumed Doctor Abiy Ahmedif Tasfamesi. On Gansic Almati Umataf Akko Jatuf Kanka Kasura Sujer Aniru. Barifuma Galatifana Minister Difama, President Motumana no Oromiara Nuka Kabemo, Awayu Kafanikatan Tikendisera. Irga Galatifana, President Bulchinsa Motumana no Romia Abu Shimalis Abdisa, Umatanan Chaf Deverson. Kabajama Umatanan no Kenya, Undadura, Kakomsa Umfakisanin, Hirira Naga, Irga Gudafkis Sakabuko Pestani. Chalkaba hanga rumat kindoftani hogganun karana gan want to murtanif dinkisifanna fi galata guddan kabunipsa. Hiriri de garsa kalesa hanga rat magaluta fi gudinalihunda kisati gagesun rakona genya toko maletu murtan erga wan gurgudda afurda barsera. Inni tokofan ummanina nicha mirgafi faida argatisernan lakkaye kanubate wan isafu gutachuf tarsimotin kapsaw kanadda bafatefi gurmufi waloma isa kanchimsati tawsati. Irgala mafan hirir de garsa ummata Kenya kayofi mulanni hogansi qabu qormatan sakalame kanin kufne fi firila kamugal mesa durat kanin malutau ifat kana garseda ummani hiriraf be kun jalala fi de garsa hogansa ministra mumme Dr. Abiy Ahmed if qabu wayta ibsu wamicha ke hunda nida genya irgamota Kenya hunda nirawanna ejenno jedu qabatera injifanno wan hogansa party baradna fi ministra mumme Dr. Abiy Ahmedin hanga mattigal mai dink sifacha fi galate facha de garsa fi tumsa hoji ittianu rawachuf qabus agar sera sadafarat umman khales waita juntan TPLF raya itsabiya kenya ratalella rawatu arin warere danditibe tiki qabu agar sise har waita rayan kenya injifanno bonsar gate kanatis kabaja fi antuma qabu ipsuf inchal su ergajeru dabar sera injifannon rayat sabiya injifanno kenya jachun ergama kanamboda nagenya fi birmaduma biya kabachisuf raya itsabiya igatunda kisat humna gutun kantum sutaus ipsera erga frafan irede garsa umata kenya duda ummatum maniste ilalama siyasa ammayatin obulma walqitumma fi jallachim sudan biya fi ummata meju baradna radna matu ejaruf kanojetau agar sera hamilen ummata kun parti baradna fi motumaf erga gudda kandabar sefi hoji tianuf calmatti kan kopeseda kanafu hoji won nagenya fi ulantuma sera kabachisu konna bonafi ganna ceminan tifufsisu gali motumma sernan walittikabu projectota misoma hund yeroqaba mankisat jarre tumurudan ummata fayedama tasuf hoji won noegatan hund siominafi qulqulnan rawachuf wada kenya ni haromsina tumuraratis ummani kabajaman injifanno won hanga matif bekamti kennitan kun ergamota fuldura kenya tinuegatan hund milkainan tumuruf humna bekum safi kabenya kabdan hundan akanutumstan carrakanan wamichanda barsa ammas gamtan gara injifannotti abban taita dandewen Ethiopia bre bilena ku sadetolin dandewen gara gara erna kilometra dibator ba sodom sadetoltau sererka asfaltetin owesud afi kontraktoro tawalin walif malatesem Jar Sidan de Weni Torba, Basi Motuma Topiatin Kanu from Yoto, Dandini Aspalti, Jimmach, Edamo, De Gerset Abata, Edla Dunya, Japanifi, Banki Misoma Africa Rargamene, Ken Ijaramu Taajet Amiram. Waligal Tekanasi, Director Rolana Bataita Dandi Weni Topian, Juner Haptamu Taganifi, Bakabutoni, Able Jarsa, Walifumalate Saniru. Roka MFK Setti, Sadarka Kulkulina Egamuni, Jars Dandi Wankanaka Tumramufis, Walletifinsan or Dofini, Kantas for Mufta Usasi, Yero Madletto Kanatib Samira. Fulan Numar Sajafa, Ethiopia, Gagge for Mufjadu Karaka Kabesafi, Amanamate, Gagge Sudafi.
Oji filannoon dura irratti hojjechuun murteessaa ta'uusa hayyoonni dubbatani. Adeemsi filannoo irratti hayyoonni miidiyaalee fi mootummaan ga'ee isaanii dagachuu hin qabanis jedhameeti jira. Mabeetta shoobee gabaasa isaa kattaa nutti kenneeste. Waggaa lamaan darbanitti siyaasa biyyattii keessatti jijjiiramoonni garaagaraa gaggeeffamaa turee jira. Joota muraasaan boodammoo lammiileen biyyattii marsaa 6ffaadhaaf nama isaan hoogganu yeroo itti filatantu eegamaa jira. Filannoon kun jijjiirama biyyattii hin taasisteen booda waan gaggeeffamuuf uummata biyyattii biratti eegamu tokkoon abdii guddaa yoo qabaates gama biraan ammoo sodaa uumaa jira jedhan hayyoonni yuunivarsiitii madda walaabu. Sababa tasfaa inni yetishaala nagar salaam yaallabbat. Wanti abdiidhaan akka eegamu godhu keessaa filannoo kanaan bu'aan argamu nageenya ni uuma. Murtee akka qabeessa nan argadha jedhee namni abdiidhaan eegaa jira. Faallaa kanaa immoo sodaawwan jiranis hedduudha. Fakkeenyaaf rakkoo naannoo Tigraayitti mul'ate fa'aa kaasuu dandeenya. Taateewwan akkasii darbanii mul'atan akka sodaatti ilaalamu. Sababni isaas rakkoon akkanaa kun tasa mudachuu danda'a inni jedhu hawaasa biratti ka'uu danda'a. Mircaa bizuu paartiyoochi bizuu tafakkaarii paartiyoochi paarlaamaa wusti gabtoo hulluum Itoophiyaa biheer biheerasaboochi representation miyaaganyubbat. Filannoo kanarratti paartileen morkattootaa hedduun paarlaamaa keessaa seenuun sabaaf sablammoonni bakka boota isa dhugaa argachuu danda'a waan ta'eef kun abdii tokko. Gama biraatiin ammoo dirreen siyaasaa amma keessa jirru isa duraarra fooyyaa waan ta'eef paartileen morkattootaa hundi imaammata isaanii uummata biyyattiitiif karaa sababarratti hundaa'in yoo dhiyeessan filannoon fooyya'insa qabu gaggeessuu dandeenya. Filannoo kana karaa nagaan gaggeessuudhaa fi dhimmi nageenya dhimma xiyyeeffannoon itti kennamu qabus akka ta'e hayyoonni kun himaniiru. Hunda caalaa filannoon kun haqa qabeessaa fi amanamaa akka ta'u gochuudhaa fi paartilee morkattootaas walii galteen hojjechuu qabu jedhan. Filannichi haqa qabeessa akka ta'uuf adeemsi isaas murteessaadha. Yaanni koo isa kaan caala inni jedhu paartilee siyaasaa biraatti mul'atullee adeemsi gaariin yoo jiraate sirreessuu danda'a. Haa ta'u malee yoo adeemsicha irratti rakkoo qabaate immoo rakkoo uumuu danda'a. Kanaaf amanamummaadhaan filannoon adeemsisaa jalqabarraa eegalee jechuudha. Warreen adeemsa kanarratti hirmaatanis ta'e boordiin filannoo karaa ifa ta'een wantoota hojjetamus hojjechuu qaba. Odeeffannoowwan kennamanis giddugaleessa tokkorraa osoo kenname yoo xiqqaate bu'aa filannoo nan fudhaa hin fudhuu gidduutti rakkoon hin uumamu. Mircaawu ta'ammaanyi indihoon hidatu na wassaanyi. የኔ ሐሳብ የበላይ ነው የሚለውንም አስተሳሰብ የተወሰኑ አካላቶች ጋር ቢኖር ፍለኑን ኩን አማናማ ከተው ፓርትሌን ሲያሳ ኡንዱ ኦጂማኔ ሳንራ የገሙ ባቹ ቀቡ አደቲ ፓርትሌን ወሊገሉ ቀቡ ሳምንሳስ ሰርካ ፓርትሌቲ ሐንቅኒ ወጅራቴ ኡመኒ ቡርጃጃው ደንዳ አዋንተ ይፍዳ ቃምኒ ሐዋሳ ነመ ኢሰ ሆገን ፍለቱ ምርጋ ፍለቹ ሳቲ ፈደሙዳን ቃመ ኢሰ ሆገን ፍለቹ ቀባስ ጀደን ሜሻሌ ፍለኖፍ ኦላንጉ ቱራ ሐንገነገኝ ሐዋሳ ምርከኔ ሱተሙ ሞቱማን ገይሳ ባቹ ቀባ ጀደን ገማብሮችናሙ ሚዲያሌ ፊሃዮኒ ሶዴፈኖ ዱጋ ቀበይሳ ሐዋሳ ብራንገሁ ከይሰቲ ገይሳኒ ባቹ አከቀበኒ ሲሃዮኒ ኩንዱበተኒሩ የሙሁራኑ ኃላፊነት ሰውን የማንቃት የማሳወቅ አሴም ታይም ደሞ ራሳቸው የሚምርጫ ሂደቱ ላይ ገሄን ሀዮታ ሐዋሳፍ ሁበኖ ከኑፊ በክስሱዳ አዴምሳፍ ለንቻራትስ ከራብልስተይን ሶቾው ቀቡ ገማብራቲንሞ ሚዲያሌንስ ፍለኖ ከይሰቲ ገሄ ጉዳ ቀቡ ፍለኖ ረቲ ያደቱን ጅፈታዋንቴፍ ያንኒኩን ሎጊ ተቆመሌ አከዲያቱ ጎቹ ሙርቴሳዳ አካ ሀዮኒ ኩን ጀደንቲ ፍለኖን ኩን ከራ ሀቀ ቀበሳፊ አማናማቴን ዮጋጌ ፈሜ ቢየቲ ነገኘቲ ፊንሰ ቀቡ አከ ቀባቹ ጎቹን ጭናቲ ስርኒ ዲሞክራሲ አፋኒን ዱበኑ ጫለት ሆጅር አከ ጅሩ ከንቲ ሙልጠቱዳ ካናፍስ ጨራ ጉዳ ካኑ ሙዳ ሀዘደን ባቲውን ጀሃንደርበን ከሰት መጋለፍን ፍነት በላውን ገረገራ ዲበተ ኮፌ ተርባተ ሚሽን ቀቀቡሳ ኮሚሽነሪ ፖሊሲ መጋላፍን ፍነበክስ ሰራ በላውን ከነን ከሳድ ቢቶ ኮፊ ኩዳን በላብዳ ድግደሚን አፍራሞ በላ ተሳተውን ሲብሰመራ በላዶለሳ አበረኩ መለማፊ ኩዳለመራ ኤገሊያን ገሙደኩ መለማፍ ኩደሰድት ሙደተ ከናን ልቡና ሞተሻኒ ደርቡፊ ቀበኝ ብሪ ቢሊየና ቶኮፊ ሚሊየን ድበቶ ኮፊ ሚሊየን ሸንታሚቶር በባሱ መንጫውሳስ ኮሚሽነሪ ፖሊሲ መጋላፍን ፍነሁ በቺ ሰራ ኮምስ በላውን ከነኒ ሶፈገኖ ዳብንሳ ተውሳ ቆረኖን ምርከኔ ሱሳ ካነ ኤብሰ ኮሚሽነሪቺ ኤኙ መከነ ለግዱ ገለ ገባይ ፎይታ ኮልፌፊ ዊርቱ ቋኖፊ ሚሶማ በሶና ጉለሌራ በላምዳ ቀቀበ ካንማን ካን ወልቀበቱ ተውሳሴ ቆረኖ ሳቲን ኢፎም ሰራ ኦዱማ ወልቀበቱን ኮሚሽነሪ ሆገንሳ በላብዳት ፊ ተሳ መጋለፍን ፍነ
ogesota balafir dubdebi kenudendan lenj sature ibatokofi sadetem sagale bisiseram commissionichi ogesota ibatokof sadetem sagale gidugal lenj ogensa etesasoda balabidda kesetti jyoten jandarbanif barnota gochafi yadrimed amber sature kan ebisiseram magalan finfinete sogamta afrika diplomato tagaragara qonsilaf investment gudafi akasumas gamowan gurgudda tawun weliqabate dimon kunen balabidda stey kanin brofa kensat lam negochun barbach salam kanaf negenyuma dable kenni egufi commissionicha humna nama gamsaqabun gabsun barbach sawante fe ogeson kun akalenji utasfame jedemera sirna eba kanratti ebfomton kuninis balawan yero garagarat mudatu qabiye fe gosan adaba sudan medikomsa qoracho fe balballo balballom sunne dubdebi qinda a science inde garamekenu daf qopi tawsanise ibsanirum sirna eba kanratti ogenton olanon bulchin samagalicha kanergamaniyotow ergan garagaras derberam wajirik indesar manaw metajar saad arahid aromsa kan magala finfinne jotanto torbandar ban qofati bre bilena tokotuqa shani olwelitik abu dendaw sabexse galin welitik abame kone gali wali gala barakumala mafi kudesadi anga barakumala mafi sagali ijar said ichati folitik abame kan qalu tawun sasmamera galichi jiratota ablemotu mafi mitumotu ma magaliti raka welitik abame taw kan ibsan hogana nawajirta obom sikr nagash ibane koronan ume jratu sehr manna umata magaletti daranchime etefofo saibsenim ba 10 amet wogga kudan kesat ijar sahid haromzatif de garci umata waltiqamu dande birri billiona to qabti tokot kesattu kan barakumala mafikura lama qofattiyo yelal baye gadiana de jechun nidandam birri miliona sadde tama qofa bara bajeta kumala mafikura sadi kanatti garu jetor ba qofa kesat karora kenyan olitti milke sinerra karora kenyan kan barakana birri miliona batorba fi miliona sadde tama isagali waltiqabufture garu jetor ba qofa kesat birri billiona toko qabti shani kana waltiqabu dandenyer dibanta dibatoko fi sagaltami sadin milke sinerra jechula takqid balai 1.5 billion bir yahal masakachilana gemni hida harom sajota kud afrif kuta magaliti kesa bifo adan nanawa turesi kamishadu fuka baja guddan gara magala harar kan gaggefo mutaw sasebsani amet kawlat wor we 14 wor yahalle qoye bezi beqoye bacho guziatoch lewurnum kifla katemoch gebni hida harom sa wagato kofi jelamaf yokan jota kud afrif magala finne kesa ture turti jota kud afrika nakizat tartiba yero ka ametin gutu kutali magalati kesana nanawun bifaho an simatama turer gebni magala finne magala gudditi etiopia fi afrika ta te kesa nananna ture kun kamisa dufu wata bajji digdemi torb kuma lama fi kudasa digara hararitti kabaja guddan kan gagge samuta r 27 2013 amatemre leterenyaw le harari kilil bedemak uneta bekur nasrakwa magala finfinnet karaseran latin mandin ganda qawmani turani garlak sudane jratto tamagale charakof satlamanif kandabar fomantaw etantone kantiba bulchin samagale finfinni adaneche abebe ibseni bulchin samagale chatte batiwan derbe kesa kuta magalota unda kesette sakatto tasifomen mandin ganda karaseran latin qawmani argamun isani ibsemeram guyar dabulchin samagal finnete kuta magala aradatti manen jirenya genda dibato kofi sodomi sagal serana laqamani turanni kanin arkqalle yitani fikenne maniru halmakanan bulchin samagal chas manen serana laqamani jiran nemo tarkqalle yife rako garagaratif sat lamanif akka latamu murtausa adde adanech abebe ibsaniru adde adanech furtu manen ganda kenenis harkqalle yitti lataniru جراتون غودنا شواليت آنا دانو جار سرق اچا لغا جبه براكوما لما فيكور اتوكو ايغالا ميتور ادى چتو ساتن كومتنيم بلچنسي آنا دانو في ابانتا اتا غورن شواليت آراكن چفرو رافيو جچا جرات چوساني رد ديبيد انقامت املالتو غافة چا
turusani himanirum abanta atadandi wonoromia hojini jar sarik echalaga gibe addanchte ak egalamufi qama ijar sicha furate walin mariacha jirachu sudan marinkun kan milkofne tanan garu wali galti addan kutudan contractor bratif kennun hojicha kattefufu kan taisu tawsaib seram fayera margati garasetti imaludan gabasattanu kanafik amule garagaradubisudan kankindese madda umna ibsata un lamile etiopia eduf ifakan kenu lagni gibe tratto ta anada no fi billo boshe garu manaba wudurkun midda gudda geisa jirun gati lubbu baisa jiraachu jiratto tarawde fannera lagni guddan gudin shawalita wallagaba fi gude jimma qattamru nanno motto ta kibasenu giben balamata anada no tiqqabsa jirun lubbu mate eddu gagau tratto ni anicha itivit maniru namni firrisa antinsa hinyatamin waynimmo namni kanan gadde waya gaddan uffatin hinjiru echara dubartoni ba insani kan tajajila ambulansi barbaacha jenne sirem ba nefinne laga kan ratlubun sani darbelle jiraacha kesuma dubartota garat batan ratti iban guddan tureera amalle rakko gudda ke jirra barakuma lama fudo tokko akuma kana gabana gadu bani kan nama tokko ijolle dubarala ma walfana nyaate tokko kesa argamte mucandarar tunjiram tokkomo baratto kutafuri tu daftarabi datte galtu bishan kana wore gamte refishi anga guyara kana utuna wala mina fej imaltota anada no gabab laga gibeci ani magala sayo de maturan kesa muca abbaisa lagni gibeje tokondro jalanya tefi dubarti abba warraishi wagga tokondro lagichum tijala furate dubizneira bishan kun abbota ko abbaye ko obula baye ko di nyater davino ganam worodada nanerni demon ordoara demni biyara gorani dosa nagan bend davino gana mazana ambulance ne billoti gana ma ituma enu saati jar bar bachero kan jerri remfatokko argan namazadi kan nada remfatokko argam kanara meeda guddage sajira amma nangala yede to demu bamana ko waye bishan kanati lubun sadar ber bishan kun baaye ra nama baaye kayo sakaratam bise kayo onko asanga tu jere fi gun amni kun waye laga gibeti lubun sa kuno asittafer umuri kenya kanani laga kanati ratti tu wanto ko argine har agaru nafsin ko jannata ga anjiran akka ragana bataayta dandi woromiya arganne mulisutti rakko lagich ummata ranga ajru furu motumanna anno oromiya barakuma lamaf kudan lagicharatti riqicha metra furtami jaadeera tojjechuuf basibri million rigdamatu kafur ramadun oji egale ture riqichi ojjetamu akkuma jalqaben oji isa dancitu kan beekse ittigafataman abbataayta dandi wanana danno tamana asaffa jaarsi riqichicha jalqaw mayro egalu iftumina kan inqamne ta uhiman riqa kana walqabate wanti dokatate baayetu jiraachu tok design isa nu branjiru specification isa nu branjiru beku qabature gafannirra nu kennu dandeñechu biro deme lafa itigafatama wajiraju itigafadirachu bulchan anadanno ijarsri kichalaga giberatti egalame addanchitun rakko wuchisagari cimata ajiraachu erun rakkinichi furmata akkargatuuf anga wajira presidenti motumana noromiyatti qamaafi talayan gafacha turu himan wandi sa jedame fi albuda yaachu qabu dhaga baasu cirracha irratti do argachu wan argachu qaban hunda bilisan akka argatan hawaasa marisifne yaalamije suufid ka kana rafi qulqullina sa kan hordofu sadarkan inni ragay kaffalti saaf wa hunda kan hordofu nanuda nuyi wanni gafa tamnu fi wan nutti mamira wachuda sa kana mu kara kenya nutti dirqama kenya banirra bane kane yiro dan hojjetamu isu saaf gafi de sa jirra motummachuda hararre har ragafata jirra nimni nu jala qabun jiru abban tayta dandi wani gonin shawalitas rakko awasichar sawabiri kichadabun gajiru qamad imlaluf gabasa turu mubachi sera abban tayta dandi wor rakko kana hikudaf contractor ti dabar sejir contractor kun dufe oji kana akka egalu godet gamaf gamasin qofore qofore odoji kana karasiri ta en nojatin ganna garnanno camsa ke sakani dufe barakuma lama fi 11 hojin kuno doono jetamin akanga amati jiraachu da kana bironis rakko kana imbeka rakko jiraatoni ana danno kasan kuba qabdu rumani jiru maljenne director ulana abbaata ita dandi won oromia waita gafanetti rakko oji ijaar sarikichala gibe ankinara wachi summa contractora ta uhiman qoranno
kumalamaf kutatokko tumura durader juruni rikni laga kana rakko designik abature kandura akata buura sa do foundationi satifi akata ma hojik abataman yrotti galani mo gara garte umetu rakko designi tujrature kan qoran kumalamaf kuda tokko tumurarra durasa jirochu Projekti chaujechuf kamfudate corporationi ijarsa dandi wan oromia ta wakaniman directorichi wali mariachun ojichat iwoti akka egala mutaisuf ya lama jirachu eran. Ya linkun iyo imilkov negaru kamabiruf dabarsani kenuf akka jiran ubachi saniru. Sadarka kilastara badija tik oranirra, sadarka kore abi tik oranirra, sadarka manoji kenyatis irwadadda tik oranirra. Ino jannada, jo leen uma kanuma kenya, ino jannada wanti arkasan kabe. Machinery makana ambram tunjuru sakana nutus gama barbachi sata in dekerre yot innatet innate barana substructure fi superstructure insa inni milla fi inni gubansa kadum gochu barakana chu kana karofannira himilkovnas kanjeduni qabani chu Jarsi Rikichalaga Gibe, Metra Furtamijar Iratuf, Brin, Milonik Demakov Teramadamun, Kulkulina Project Chav Shaki Satus, Kulkulinafi, Irokamitakatomuramuf, Abantaita, Dandiwan Oromia, Bajeta Garamadu Akadendau, Director Ulanan, Abataita, Dandiwan Oromia, Engineer Dajanefikadu, Himaniru. Ajecha artist Achalo Hundesa or the Fable Chisamagalaba to Timanen Gubatanifi, Chachaban, Chachabanituran Hundu. Jiratota magalitteen garabakasanit debuud aan jaaramuun saani ibsamee namoonni akka kana keessa tirmaatanii seeraafii dhiyaatanii murtee gochaa kan argatan ta'usa manni hojii abbaan langaa magaalichaa beeksiraa tadhese tarrafa garasitti maluudhaan gabaasni qindeessa kataanu simraga mahajjecha artist Haacaaluu Hordofee hormii guutuu oromiyaatti taasifameen magaalota garagaraatti Namota nageenyaan barbaanneen lubbuun namootaa fi qabeenyi manca'uun isaanii yaadatama. Bulchiinsa magaalaa baatuuttis manneen jireenyaa 70 fi manneen daldalaa fi hoteelota irraa miidhaan qaqqabee turus mootummaa fi jiraattonni magaalaa baatuu maallaqa isaanii baasuudhaan manneen miidhaman iddootti deebisanii jiru. Namoonni qabeenyi jalaa miidhames tumsaa jiraattota magaalaa baatuu galateeffatanii jiru. Qaxaloo hundaa'uun yaalutu nagaruch yemesawaber hunitaa nabbara. Qabeenyi gubateera. Kan cacabsanii ture tajaajila dhaabnee turre amma irra deebiin suphinee meeshaa binnee hojii eegalleerra dhugaa dubbachuuf uummanni magaalaa baatu uteela kana akka kansaatti ilaala qabeenya sababame nuuf deebisaniiru erga badiin kun mudatee uummanni kun nu waliin jira boonatu koona yakkatamaa'u nuwaari beetuun andaraasuu namayaa'u andaraasuu beetu namayaa'u yetazarrafu qaawochin lamaasmallas kenyaaw gaa nau intin silu yenabbarau yezaan samoon tasamtuwachaw Kala mas melas betulam dalam tarik itulah yang setahu saya ber. Ya sahur berbaik nara heu zibutai melas ni. Tumsi umma tahu so injiran ni mani kune doi saatin debut ture jiratan magala batu negar garera hotel kana debise naf jarera mesha jar safi hamilin nawalin abaca turanim. Kamunembalai demo desi mila negar ya kami mabarasar sas meruk kafitanya situasi ni ragil ni. Amma oji egalera, Rabbi agalatum. Hiddo koti debi anjira. Hotel kana yone bisu jiratan sritti nebrat abate. Jiratan magala batu jalala netagar sisera. Akkad umfakoti. Bakka nafkinan Rabbi sani fakinu. Bulchinsi magala stumsa nufgolera. Amma sarakka gari ranjira. Sila katamu alwari, ini fikra sayi tunyan. Bagili. Italiya fikra sayi, baudas. Zabirik falachu. Mangudoni biyafi abotina mantah bulchinsa magala batus. Umata wali intani. Hojii deebisanii dhaabuu akka hojjechaa turan dubbatanii jiru. Sochii uummanni magaalaa godheen jaarsoliin biyyaa godhaniin jiraattonni magaalaa hunda harka qabatanii godhaniin wanna yoo san bade hunda deebifnee ijaarreerra yeroo ammaatitti harka dhibbaa jechuun danda'a hundi isaanii deebanii ijaaramaniiranii. Namni keessan miidhuuf sabni keessan miidhuuf asirratti irra raawwatame tokko hin jiru. Sun bakka nuun bu'u. Miidhaan tasaa guyyaa tokko uumame. Kun karawaan hin beekne qaamni kana qophaa'ee ofirraa dhorkuuf yaala hin jiru waan odoo hin beekne miidhaan uumame isa ammoo achii as yoo xiqqaate harka 85 ol manneen balla'e deebi'e namoonni hojii galee jiraataan magaalaa baatu jaarsoon hawaasni jiru qaamni nageenyaa tokkummaan itti deemaa jira. Abbaan Alangaa bulchiinsa magaalaa baatu gama isaatiin
Olantumma seera kabachisuf shakkamtota 242 tuate murteke nisisa akajru Obbo Ahmed Aliyi hoganan wajira balanga bulchinsa magala batu dubbatani jiru turti qoranna kana kisatti namota wali gala 242 tu tuwanna jale ole kan tuwanna jale ole kanin kesana woni manoji balanga federal af kani manan irattibana mena 1900 sadarka kenyatti bulchinsa magala batu tina mashantami torba manan kan irattibana me godina tammo nama tokoratti kan baname galmen sagal kun nama shantami torba qaba namota galmen sagali kesa galmen torba murti argate jira murti addada argate jira galmen lama qofatu be lama rajira ichol ero makana murti wan kenaman ida cima bayen sani wogga tokko olkantani kantiban bulchin samagala batu obbo gosa tsaggay jiratonni magala batu mallaka sani basi gochudan midam tota kana debisani akkadaban dubbatani jiru mana jirenya torbata mafi mana daldala addada torbata mila moligala mana dibatu ko furta milama bakatti debisu qabna kan jiru kun murtai hotelota torbata milama ra kun ragay kana hunda sani debisu qabna yani tisas murte magafa dura murte sanin kore abote amanta jarsota biya ke sai jarret warra ra kun ragay kanas midama kanas mari achievement nu tu bakat si dewi saya ini isanis amanani fudatani harta mani otole kenya tokko saduna fir hundi sani bakat dewi anijru bazari ko pesani mallaka olite funanani rakko mudate waluma furu daf hojin tumsan yero amma kan hojje tamajru kana media le fi gare won tokko tokko ammas olola hintane samni tokko ko fa kamida metti odesu fi gaba sudan hawasa wal injira chajru motumma fi ummata wal shakisi su fujjata jiran gocha sani rakof kusatan manguddon ni fi abotina mantabul chin samagala batu wa micce da barsaniru dawta ta kenya tifafan romora odusati kana ordu fajirto momogaro de fanno sirr kale le dunya ti wal ti qabanne ti sinchesusnam rashat talalen virus corona sputnik jedamo dibenta sagaltami lamane fayisu kanden dawtawun samirkanay namota talalle chiratti yale miratti se dukubbi murasamale rakkon biraratti mulatu jedameram rashan talalle kanaw mishte ojira ergol chite kantureta ulle worrene biyota litagaru bekamtio so inkenin turaniru dawani talalle kon qoranno orina degree centigrade lamanga saddeti kesayoturan calmatte kan fayisanta unsani sebsame rashana lattese iran venezuela filistemi fi biyota garagara kesettese talallin kun kenemajra biyota ka pfizer astrazeneca moderna fi johnsonitti anudan rashan biya talallin virus corona bekamti kenemif shanaffa tawd anisi galmoftet jechudan reuters gabaseram presidentin america joe biden murto mati godantota yerobulchin sa trump addabahan walit davisu basani murto kanani jolle fi matin serri godan sa bulchin sa trump gargar base ture kumat malakaman walit debu daf qarrar gatus jedamera gabasa media le dunya garagara awol sene katan tikindese amma dargaggeessa umri 17 kante james umri sa wogga 14 brazil ra hada isa wajin kara danga mexico tin america kan sene yero masanatte sa hada isa ra gargar bafame hati sa akagara biyeshet debitu tasame ergasi jirenya ulfata dabarsa ture jeda like no feeling wanti to koyuna hingamachisu lamshe era jechu dandes serote jechimo barabulchin sa president donald trump te bankesa serito anno danga fi godansa isa tokoda president chi fedio lana godantu ta irisuf qabanin danga mexico rat dollar billiona kudani olin ijar sadallajal qapsi sun dabaltati sera chima sojira olchaniru serri kunis mati fi jollen godansa seran alan gar america yo senan mati hidani tursi sun gar biyesanit kande bisu yotau ijollen sani ammo gar wirtu kunun safi guddisa daimani tigefamu hala kanan daimani fi matin kumatam allakawmu gargar
darbouf dirkamaniru presidentin aran america joe biden witne wen sera hogansa donald trump dusani angola na presidentum mani sangon fachi sunaka kanjiranu taw ijar sidalla danga mexico akadabat wajajaniru daimani fi martin saba imamata bulchin sa danga donald trumpin gargar bahan akolit debian ajajun witnen sera duranture akakamu malatto sanin mirkane saniru reunification of families Chibulchinsa Donald Trump ijolle mati sani ragar garabase gocha ulfina fi kabaja namu mafkenna mun wolfalle suda jedan president Joe Biden Bulchins darbikani biyale sanutume ijolle mati sani hada fi abarra gargar base nukanesse imamat nikane sankun akka haqamu murtesine serrito anno danga barabulchinsa Donald Trump yotikkate ijolle kumashani fi dibashani ol mati sani rakka gargar base ragalen mulisu amma ijollen achibuten sani dabames akka jirani mamera serich haqamu nisa garu ijolle kumata malakka man mati sani tin akka olitte debisu abdatamera bakkabwan walda civili wala bumma america ligarnet serich haqamu hordofun matin ijolle ragar garba faman biyafi iddo jirani barbada mani america gefamani ijolle sani wojin akka jiratan hallemijaw kabajedu give them permission to come to the United States gara america dufani jolle isani wajjin akajiratan ayyemni kennamu fi qaba sera qabe summan isani mirkanawu qaba halitti benya argatani bayyanatanis mijawu fi qaba president joe biden hojicha akarawochisan kore minister dimmanagenya biyekesa alhandro microsin hogganamunde saniru kanamales bulchins president joe biden witne sera godantos seran alalamumma hinqabne lamumma akargatan tasisus hojira olchu fi jedamera urawitne kanatin yotikkate godantun lamumma american qabne miliyena 11 oltan lamumma argatu jedamera tarkanfin president joe biden kungaru akuma de gars argate morminis mudatera kesatu qamulen ilalchu tabulchin saganna frander belelisan tarkanfich biyetti godantu taseran alaite dummesun basi himmalef satlun dabaltatti yakkababal isajechun mormajiru dawtota odu fode fannon kenya master fejra tan sudan mode fanno business sinetemna mangistu akuma studio targamera de fanno business iqabate mangistu baganegan nufte baganegan turte de fanno business iqabate ta dawtota wajen yero garisni fat ayye ngalata